Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan kiyyaa kabajamoo fi qaalii warri gartee addunyaa mara irratti argamtan, quraanni gartee isin kannattan kadhiyoon tana gartee harama irraa lallabbii khayriidhaa goone, insha Allah markaza marsaa gartee itti aanuudhaaf magaalaa Baabbilee irraa eegallee, insha Allah kana fakkaata. Quraana san hiraa jirra, insha Allah nu waliin daawwadha. Ardii gartee Qur'aanni keessatti bu'erraa lallaba gartee khayriidhaa sii lallaba. Rabbiin gartee Qur'aana jiruu tee keessa haa naqu. Rabbiin yaadaa fi muraada kee hundaahuu siif haa gootu. Atiin dheebuu Qur'aanaa qabdu, Rabbiin dheebuu Qur'aanaa si haa baasu. Dirreen tun bakka Qur'aanni itti bu'e gartee jireenya kee keessa Rabbiin jiruu fi jireenya kee gartee fuusistee heerumsiisuu, gartee taligaa jireenya keetii Qur'aana godhachuu, barakaan Qur'aanaa maatii tee keessa, fayyaa tee keessa, jiruu fi jireenya kee keessa Rabbi siif haa deebisu. Atiin gartee na daawwattu ka aammiin jette, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala kabajaa dachiin tun qabduun, kabajaa gartee namni mana Rabbii ziyaaru qabuun, Rabbii kiyya sii kadhadha, wallaahi haalaan yaqiinaan gartee sii qeebalamuu itti amanee jiruunin sii kadhadha. Ani sin beekuu, Rabbiin immoo si beeka. Ati yoo yaqiinaan aammiin jette, wallaahi Rabbi du'aa'ii tana sitti haa maxxansu. ربي وليس إلي سوى مددت يدي مرتجيا. Rabbiin gartee yaadaa fi muraada kee hunda sii haa guutu. Waan quuqama sitti jiru hundaahu Rabbi sirraa haa buqqisu. Ka gartee bakka sitti dhaabbatu, bakka si nyanyaattu nam tokko hin beeyne san Rabbiin ni dandahaa, bakka san quuqama san Rabbiin gartee si haa daawwatu. Aboo rakkoo namaafuu himuu gartee hifatte, sodaatte, namninuu nan hubatu jette, aboo Rabbiin rakkoo tee san, aboo Rabbiin gahee gartee sirraa osoo nam takka doktorattu osoon himatin Rabbiin si haa fayyisu. Yoo dhuguma Rabbii saniin gartee namni mana Rabbii ziyaare Rabbii bira haqa qabaate, aboo Rabbiin nama viidiyoo tana daawwate hundaahu jireenya kee jireenya barakaa, jireenya quufaa, jireenya mokkora gartee adda addaatirraa bilisaa Rabbi siif haa taayisu. Atiin sagalee tiyya dhageessu, dachii Qur'aanni itti bu'e irraayin sin lallaba, baadiyyaa Qur'aanni hin jirre koottu Qur'aana waliin haa babal'isnu. Qur'aana takkamaa hin taane, haadha abbaa kee ka du'ee fuula Rabbii jiru, fira kee ka fuula Rabbii jiru sanirraa sadaqaa jaariyaa niyyachuu dandeessa. Lubbuu teetirraahuu sadaqaa jaariyaa, sadaqaa haftuu ta gaafa qabrii keessa seente gartee sii deemte. Koottu kheyri guddoo tana waliin haa hojjannu. Namni hirmaachuu barbaaddu WhatsApp kiyya gartee 0935632328 irran deebi'a, 0935632328. Waliin taanee Qur'aana bakka Qur'aanni hin jirre waliin haa babal'isnuun isiin ja'a. Rabbiin nu hundaahuu waliin nu haa milkeessu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.